Nama dhala dhabee jira biyya tana keessa. Gadaamessa. Si keessaa fuudheetiin gurguradhee nagiyaa juwaadee wallaahi. Akka caalaaf jaateetti wallaahi. Kiyya dhalaa jihaa jira. Faastee kiyya beekaa. Ilmaan kana eenyudha? Ishee faattee bitte. Eegas booda dawaan. Laa tanaan. Feetu du'aa miti waan feete nyaatu. Jajjabeessi. Mana haakimaa geesseetuma kaleen silaa obsu dulloomtee jirti. Kalee fi waan biroo sin qaba. Gadameessaa kee fuudheetumaan muushtee ifaa geessee qas godhee nama dhala hin qabneef Akka ajaa'iba bitan. gurguree juwaa jette ollaa. Atis amalee akaawiyyaa ajaa'ibaatiin si naqee si baasa. Dubra na goota. Hin dhaltu walumaa utaaltoo kafanaa. Siitu akkas godheemi. Anis tanaanin juwaadee wallaan deema juwaadee ni caala. Hangi kun qaccala ammaas irratti tasgabbaa'ee irra mari'adheetiin jira. Ija tokko. Wanni niin sin tumneef amma maali? Wanni niin sin tumneef, wanni niin garaa keessa sin tumneef, wanni niin duudaa keessa sin tumneef hiddii isaa sittiin Kai deem. Natti hin kijibuun gaa. sittiin kijibu. An kijiba akka Kai ati deemee deemtuu dubbiin deemu. jajjabduudha. Deemi achi deemi taphadhu. Maallaqa sittiin kanna irraa ni yaktaa. Maal yaadu jirta? Maallaqaan si kannaan jee. Maallaqa itti kanni ta'e. Dawaa fiddi moo irraa irta? Irraa irta moo dawaa fidda? Lakki maallaqa itti kanni deemtee ta biraatu hiiti maas. Onnee haa jettu. Dawaa fidda moo irraa irta? Kuma meeqa jette? Doolaara 5,000. Quba lakkaa'i quba lakkaa'i. Hin beektu argaa doolaara 5,000 kana. Doraa tokko lama sadii afur shan. Egaa takkuma takkatti lakkaa'u. Doolaara 5,000 siin jette 5,000 yamanii siin hin jenne. Dooraalli 5,000 kuma takka dooraalli kuma takka kuma takka. Doolaarri dhibbi meeqa? Itoophiyaatti 15,000. Akkasii mire. Itoophiyaan asitti meeqa? Maallaqa Amma Itoophiyaa beektaa? asitti nyaatti jira malee Itoophiyaatti hin Akkamitti saabbachaa turte duraan? Kayyamaniitti ittiin fada. Doolaara Kaashii yamanii feeta. 500,000 yamanii. 500,000. Akkana diigaa'ee. Akkana diigaa. Kuma takkaa 500,000 jette. Kuma takkaatii doolaara kuma takkaatiitu 500,000. Yoom akkana? Miliyoona ta'a miliyoona. Maal nu bitan? Intalli biraa gadi Doolaara teessifatu. 5,000 Hayyee. miliyoona ta'a. Asxaa yaada bira bara. Laal amma kudhanii ni kanatti Si olii saamee. doolaara 1000 takka lama sadii afur shanii mi shanan kanaa mi. Maallaqa yamanii 5,000,000. Takka lama sadii afur shan akkana kudhaniititu doolaara 1000 qofa laala. Ati baankii dheeteetu malu qaanqoon jara fudhattee deemta. Laa miti ni dalagaddaa. Maaltu dalagata? Maalti dalaga? Anaa qaba dalagaa. Tamaali. Ati juwaatee si fayyisa. Sirii wayii goota? Naaf fayyada. Juwaatee si fayyiseen xabii si godha caalaallee ni naddafa. Hayyee. Lafaas ni dhiifta. Ha? Maaltu dalagata? Siifii na Lafaas ni dhiifta. Siriis ni dhiifta. Dirqama himuu qaba dalagaati. Siirii dhiifte malee. Waan biraatiin dalagadda. Maal Ni dalagadda? naggada. Maal naggadda? Biyya tana keessa naggadni hin jiru. Maal naggadda? Timaantimiin fida. Haaya, timaantiin fidii Duba maaliin jedhamee yoon timaantim jee malee. Timaantiin biyya tana dhiiraa. Dalagaati yanimuu jechuun Niin jirti bara. qaba waan hin naggadu. Deemu, Ani naggada. Ahaa. Ani isin Maal- tokko isinirraa hin fagaadha bas. Nurraa fagaatta. Eh, Nama biraa kontoraata qabdi. Maallaqa harkattee bizinesa kanaanii Nin nama biraa dalagadda achi dalaga. deemee. Nama biraa qaba. Bas aayilaa ta'e guutuurraa sirraa hin fagaadha. Aayilaa caalaatirraa Duba hin. karra fagaattu sana. Maammees nin dhiisa. Karra fagaattu sana kami. Yaa boochi kuttee ta'a. Oromoon Dadhoo tokko. ajaa'ibaa achi dha'uu deemti. Obbola isa sanumaan siiriin amma nu godhamu siiriin amma isii godhamuu didde tun guyyaa maallaqa harkamte harkatte qacello godhamtii fi bara. Maallaqa wayyaa harkannaan. Guyyaa maallaqa wayyaa harkatte qacellotti. Maallaqni Furmaatee as akka utuu duuba hiitee akka asii gadda hin gadda na gootu san garteemi. Silaa barate kana keessa. Ah! Maal? Allah. Sidaa gadi ta'e. Andala dhiisee bara. Maal dhabde silaa? Dhala dhiisee. Maal dhabde? Hin dhalu khalaas tamaam. Silaa bula kan keessa karatti. Obboleetti. Waan ittiin dalagattu san kaa. Himuu didde timaatima fidettee maree. Waan hin jee wallaalee hin jee barti. Ee waan jette wallaalte. Waan jette kamuu wallaalte? Akkamii wallaaltaa miti waan jette. Dalagaa ta'e beektu. Duraanuu fixxee jirti. Duraanuu fixxee jirtaati. Maallaqa sittiin kannaa. Jawaadii yoo akka meeshaa hin dalayneef maaliif goote? Juwaadee maalinni dhufaami meeshaa akka xabii isaaf duraa deemtu hin godha. Amma hin dalaytu. An juwaadee Amma hin dalagu dalaytu? hin dalaytu juwaadee. Maaliif san goota? Ati akkamii agarta? Eda waan jettanii agarta ijoorrate. Wajji galuu ka'eetiin inni meeshaan isaa hin dalaytuufi dhiisee Ee dhugaa. Juwaadee hojii galuu ka'eetiin deeme dawaan itti naqe san yaadadhe. Maaliifin akkas godhe? Rabbi sittiin sitti wara jeetiin akkasii. Sitti Wayyaa akka isii bira hin dheenye. Namni waliin na jee abbala yakki jelmaan Oromoo Sa'aati waa hunda. Yoo si bira dhufe natti hin kofli yoo si bira dhufe akka inni dhaltaa jeetiin akkaaniif sitti ida'amee inni hin dhalle akkas godhe. Duruu bakka isa laaltanii ni dhaltaa ilmoo laaltanii moo? Ilmoo teessanuu na bira jirti. Ni dhaltii jeetiin juwaadeen akkasiif juwaadeen ilmoo wajjin dharkanne jeetiin. Wayii fi du'a baaftaniituma akka inni hin dhalle gootanii. Kaka'umsaa fi Isaan laaftu. goone akkasi dhiyaachuu akkaaniifis dhiyaachuu hin dandeenye akkasirraa dhaluu hin dandeenye godhe. Kan rabbii qabu ilmi namaa qabu. Ammaas ni beekta. Dubbii Dawaa Ilmi namaa hin jira, qabu. dawaa Bakka jira. ilmoo tana taatu Ilmoo tiyyatiin si dabarsiise bar si dabarsiise taani. Si dabarsiise bar taan. Ilmoo tiyyatiin si dabarsiise bar. Si dabarsiise ni citta. Yaa hojii geessitti. Ichi geessinee fannifnaanis kayaa. Ijaa isheetitti. Ta ilmoo tana gizeen akka hafte bar sukkaara hin jirreen akka adatti irra dhufaa bar. Arraan Yaa botan hunda dogongora kiyya dhiifama naa godha. Akkam dhiifamaan si godhe. Dhiifama naa godhe. Gurbaani maraachi. Sumaa fi juwaadeen Gurbaani maraachite. Ni dhabamsiifte. Fayya dhabde. Meeshuma isaa tajaajiluu fuudhu dhorkite. Akkuma isiin akkuma isiin ganaa ilmoo irraa hin dhallee furmaateen hin godhaa jetteeti. Furmaatee ayaa irraa dhabdee jira. Anis akkaan si godhu siimu. Akkaan si godhu siimu. Natti ni yaaduma godhe yaa boo. Siini moonuu. Akkaan dura yaaddoon akkana na gooti jee faajumaan irra dhuftu. Maali? Fannisi irra Amma duuti dirree hubaatee jirtu. Oolchitee laa laa laa. dukkana san keessatti. Duuti bar du'a jechuun bar du'a jechuun basii qaaba. Du'a bar irraa obbaafne bar. Wallaahi gadaamii. Maal namni ichi jiruun du'uu qabaa bar. Nama dhala dhabee jira biyya tana keessa. Gadaamessa Keessaa fuudheetiin gurguradhee. Nagiya! Juwaadee wallaahi. akka caalaaf jaateetti wallaahi. Xiyya dhalaa jihaa dura. Faastee xiyya beekaa. Ilmaan kana eenyudha? Ishee faattee bitte. Eegas booda dawaan. Laa tanaan. Feetu du'aa miti waan feete nyaatu. Jajjabeessi. Mana haakimaa geesseetuma xixiq haleen silaa obsi dulloomtee jirti. Halee fi waan biroo sin qaba. Gadaamee isaa kee fuudheetumaan muushtee ifaa geessee qas godhee nama dhala hin qabneef Akka ajaa'iba bitaa. gurguree juwaa jette ollaa. Atis amalee akaawiyyaa ajaa'ibaatiin si naqee si baasa. Dubra na goota. Hin dhaltu walumaa utaaltoo kafanaa. Siitu akkas godheemi. Anis tanaanin juwaadee wallaan deema juwaadee ni caala. Hangi kun qaccana ammaas irratti tasgabbaa'ee irra mareedheetiin jira. Ija tokko. Wanni niin sin tumneef amma maali? Wanni niin sin tumneef, wanni niin garaa keessa sin tumneef, wanni niin duudaa keessa sin tumneef hiddi isaa tokko akka tuqamu kaan hin feeneef. Garuu ija takka irraa baafna. Maal ija eenyutti kaa'annu ija nama kaa'ani? Barbaadaan kaleen isii fayyaa hin qabdu. Gadaamee isaan Kaameraan ijaan gurguramaa. Gadaamee isaan isii fayya qabaame namni dhala hin qabne miliyoona meeqa bitata doolaadha miliyoona meeqa. Jawaadeen wallaana boone suma kanaan wallaanaan ammaas. Yoo hundi baadhee hogatiisa. Gatii sammuu sannaa gurguraatti yaaddaa'in. Furmaata ni beekta. Abdi si dhiisa. Isii ni beekta. Abdii. Yaa furmaatee hin daddabsiisin. Malee hin jiru goota yaa Yaa bareedu. hanjamaan goone amma bara narraa laaffadhee hin jira bara amma ta'ee doka faltu sanii miti. Guyyaan qoonqoo guyyaa tokko obsuu hin danda'u waan jiraatiif hin oolu. Qochuma bal'attiin sati akka qallinaa kanaa mi kaawwan kiiloo meeqa nyaata? Obsa danda'atte. Waan biraan hin taane miladhaa Duba namaa maaliif kaartoona nyaachifte obsuu hin dandeessu. Shiishaa. Hayyee. Jara hanga kana dhabuu hin danda'u. Siif hin haaree. Yaa boo kana sanaa naaf fiddan. Mee badal maallaqas maallaqa nu sanaa kanni. Nu so'anuma mirqaansi. Lallafaa ka'uu deemta. Sati anjama jirti isaa. Lallafaa ka'uu deemta. Anjamatti hin jiru waan na fardiiti. Ee si fardiidha. Irraa mul'atti nama kuusaati. Yaa kutuuf ta'e saataa lubbuu takkitti qabu. Kutuuf ta'e. Hanga kana rakkannaa. Furmaate. Nu sa'ee. Ani du'uun jiru adeemsi hin fayyu. Ati duutu. Bara duraanuu si An jira an jiraannaan juwaadeen akkasii fayyu beeke. Dhageessii fi himaa kamiyaa biyya qashti laxxaafii dhibba kadii rabdoota Jimaa baadhu. fi shisha xalaba. Sejjee sun deemu bar. Akkaasi godhu. Jara hanga kana naafinnaan juwaadee siif hin fayyu. Bar maallaqa adda fuudhe. Ani isaa isaa bitu. Nusa naa mirqaansiin siin jedhe. Nusumaa si mirqaansa nusa sitti hin kan dhugaa. Nusa siif hin fayyisaan ka. Isaaniin. Mucaan shisha kaattee. Hogguun si Juwaadee si kannee fayyu. hogguun ani si kannee mirqaante san ay ahaa tam sheekni hamtuu diitu Hamtu Qaceellottu jabdu. abaree doggodhaa. Hamtu. Kun kaniin sirraa xalabachuu jiru kun jarsa deen kana dhabuu hin danda'u. Qoonqoo, jimaa, Wanni inni kana Ati tokko siif Wooma sadeen kanaaf dalayda addunyaa kana. Laa kanaan dalagu jiraachuuf. Yoo maaliin dalagu jira yoomiin dalageen bineenti maaltu na jira waan rabbiin hin jaalanne dalaga. Amma dalagaa eegale. Abdii Maal dalageen hin jette? dalagne. Maal jette? Mee na laal? Abdii dalage. Meeqa jaarratte? Mana kamiin jaarradde? Garaa keessa ijaare egaa mana. Garaa keessatti ijaare mana. Doorame. Lama garaa keessatti hin ijaare. Garaa keessa garaa amaamaatti. Duba akkamiin irree akkamiin imma amma nuti laal. Numa jeefnaa. Dawaasaati ati hin beekne. Dawaasaa hin Ani beektu. abbaan ilmaanii akka inni du'a abadan hin Ni fadhu. amantaa duba isii ta'a. Amanuu osoo hin ta'in osuma isiin lubbuun jirtuutiin akka nama qixaaxaa laalatan malee laalaan harkanii jedha. Hojjetan malee firii fudhatanii jedha. Deeman malee amnaas hin beekanii jedha. Duba deemu. Akkasittiin isii garsiisee Waan qixxeessu. si Haawuyyaa keessaa baasee Na cafaqi. isii baasee Galgala boru yoo rabbi insha Allah. Tamboo baakkeetta takka naa fide. Akka biraa dhabdu afaan inni. Furmaate. Yaaboo. Akkaan siin jeeti. Akkana duruu viidiyoos abditti ergitee jirta. Abdi garaas hin balleessin. Viidiyoo illee itti hin ergin. Viidiyoo takka. Viidiyoon tun hadiyyaa abdiiti. Siin kannaafi eenyuuf kan tole jecha turtanii bara. Akkasii tun hadiyyaa abdiiti. Abdi! Hadiyyaa siifin erga. Maaliifin si erga? Obboleettii teeti qabeenya waliin barbaadu jirtan. Namni qabeenya barbaadu waa dadhabee hin qabnu nutti gurraan obboleettii. Abdiin murinii jajjabaadhu antaniin siidha. Abdiin murinii jajjabaadhu. Abdiin murinii jajjabaadhu. Eh, Wayi rabbii isa abdii. Akkasumaanuu abdii harkan kannin. Rakkoon koo. Abdii harkan kanni. Abdii harka yoo Jechuun harkan. Intala afaan kana. Abdiin murinii jajjabaadhu jechuun amri basii jechuudha. Khalaas. Abdi afaan kana. Ajaa'iba immoo.